Namni Abuu hin sodaanne ilma namaa hin sodaatu. Takkitti tana beeke, qullaa deemuu danda'e namni har'a. Ammoo nuti osoo gartee ولولا دفع الله الناس gariin gariidhaan osoo wal dhorguu baate لفسدت الأرض. Mootummaan tokko biyya lafaarra osoo jiraachuu baate namni wal hin dhiisu. Seerri TikTokiidhaa qaama qullaa fi waa godhuu osoo jiraachuu baate, Oromoon teenya Khadiijaa fi Muhammadii fi Ahmad har'a qulla yaate silaa jirana. Wallahi, osoo qaama saalaa wal garsiisa jedhe, tokko asirra dhufee maal jedhe? Qaama saalaa isinin garsiisaa, leenca naaf kennitanii naan jedhe hin jedhee. Wallahi dubbate. Ija kiyyaanin live san daawwadhe, gurra kiyyaanin dhaggeeffadhe. رب السماوات, rabbii isatti isinii kakadha. الذي رفع السماوات والأرض بلا عمد, gartee rabbii samii tana utubaan maletti dhaabe, akkas jedhe. Osoo namni tokko qaama gaafas garsiisee qaama saalaa leenca kannee fi dubartiinis foon isiidha, dhiirtinis rarraasii gad lakkisuuf teessi. Rasuuli صلى الله عليه وسلم ummata kiyyarraa ummata ajaa'ibaa arguuf teessan jedhe. آخر الزمان hattaa gartee hanqa gartee qunnamtii saalaa karaa irra dalagan. Jarana waan fokkottu, warri amantii hin qabne waan kana hojjechuutti hin jiran. Ijoollee waaqeffataa isin gorsuu jira bar, ijoollee kiristaanaa isin gorsuu jira bar. Nabi Muhammad hordofuu dhiiftanii bar, waan feetan halaal godhattanii akka feetanii dubbattan. Addunyaa tanarra Abu Mu'aaz akka fedhe jiraachuu hin danda'u. Akka Rahmaan kiyya, gooftaan kiyya fedhettiin jiraadha. Waan hin jiraadhuuf hin qaba. Eessaa hin dhufee, garamiin deemaa, takkitti tanaan karoora kanaan qaba. Oromoof hin jiraadha, hawaasa kiyyaaf hin jiraadha, kiristaanaaf hin jiraadha, bineensotaaf illee hin jiraadha, lubbuu kiyyaa fi maatii kiyyaaf isiniif illee hin jiraadha jedheetin amana. Maali qabsoon isin akhiraa teessaniif? Namni lubbuu ofii dalagate namaa maal gorsa jedhana? Jaran osoo mee guyyuma tokko ofirraa cufaa, ji'a tokko deemaati garee barumsaa baradha. Dhiirtifaan dubartiin biyya Arabaa jirtu irra hedduun isiidha tan barattu, irra hedduun isiidha isuma gartee tan masjiidaaf darasootaa sunda gargaartu. Warra asirratti darasaa harkaan fadhu jedhu, markaza jaartee tan gargaaruu turte isuma jedhana. Gartee darasaa kan arrabsu, artistiin jaaladha jedhu, jaaladhu maaltu darasaadhaan amantii walitti hin qabu jedhe Mahammad. Hin qabu walitti jedhe. Wee yoo amantii nuti qabnu hin qabaanne, walitti hin qabnu. Is okay. Nuufi kiristaannii fi waaqeffataan amantii walitti hin qabnu, Oromoo walitti qabnu. Yoo ati Islaama hin taane, nuti amantii walitti hin qabnu. Jecha namaa jala deemna. Hin qabu jedhe Islaamummaa isiniin walitti. Nuti walitti qabna jennee dubbachuu jirra. Maqaan Muhammad qabda. Islaama nama waa barsiisu ture jenneeti sit dubban. Daanga tarkaanfachaa jira jedhana. Wal gorsa. Jarana namni gartee haadha mana ofiiti asirratti saaxilu. Guyyuu haadha mana ofii suuraa isii maxxansaa oolu. Eenyuma dubartiin bar gold, warqiidha. ذهب فضة, warqii birrii daran caaltii bakka tokko ol kaayyadha. Dubartii teessan ittiin taphattinana. Itti qananiyaa mana keessatti deemaa jarana. Aboo, rabbiin sodaadhaa yaa hawaasa. والله لازم كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Jara keenya, du'uuf taatan. Nabi Muhammadin ani da'waa isinitti carraa rabbiin tana naa kenne walitti deebi'uu dhabuu mala. لأنه ramadaana kana Abu Mu'aaz dhaqqabachuu mala. Maybe rest in peace. Du'e, إنا لله وإنا إليه راجعون naan jechuu mala. Seenaa dhiifadhee deemuun fadha. Guyyaan dhufeen waa isinitti hima. Dogoggorarra jirtan. Anaa fi isinis gartee waan akhiraa dalagachuutti hin jirru. Yaa Nabi Muhammadoo, إنك ميت وإنهم ميتون. Barni duutaa ni deemta. Nabiyyi taateef isin dhiisu. كل شيء هالك إلا وجهه. Jaran addunyaarraa duunee akhiraa dhufne seetanii. Guyyaa rabbiin سبحانه وتعالى mizaana lafa namaa kaa'u jira. Gartee ونضع الموازين القسط, herreega lafa sii kaaya. Osoo TikTokiin arra namuma gartee Oromoo afaan Oromoo dubbata irratti gartee cufna jedhani, namni afaan Oromoo dubbatu hin jiru. Rabbiin kan keessirraa hin kafala jedhe, jannata sii qopheeyse, ibidda sii qopheeyse, ganda kam seentaa laalladhu yaa حبيبي, yaa obboleettii too, maal taate? Guyyaa qiyamaadha gartee ibiddatti deemuu barbaadda? Rabbiin إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. Gara jahannamii fi gara jannata. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا. Garam deemuu carraa qabda? Biyya takka deemuuf carraa qabda. Akhiraa addunyaa tanarraa yoo duute si dhufte, wallaahi gartee ilmi namaa yoo sakaraatul mawtiin, حتى إذا جاء أحدكم الموت قال رب ارجعون, yaa rabbii kiyya, malaa'ikaa na deebisi, yoo TikTok irratti waan hin godhe abaluu narrabse, wantoota saniin jijjiiraa jedha. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. Kuni gartee kijiba, waan ati jettu gartee prankiidha fakkaata, us jedhaniin. Dhiira meeqa deeme jarana? Maal taatan jara keenya? Nama dhufuuf teessi duuti tun. Nabiyyoota tokko hin dhiifne bar. Nabi Muhammadi dhufanii fudhanii bar, wa Zakariyaa wa Muusaa wa Ilyaasa, hundi isaaniitu, wa Aadama, hundi isaaniitu. Asirra gartee malaa'ikaa jira, gartee malaa'ikaa gartee du'a gartee Rabbiin alladhii wukkila bikum jedha, ka sarraatanyaa nurratti godhe kana ofirratti daganne. Jarana, yoom jijjiiramuu deemtan? Arra gartee addunyaa daarul gartee ganda amal, ganda itti dalagatani. Boru gartee guyyaan boru bakka kheyriitti oomishatani. Maaloo, maal taatan? Yoom Islaama taatan? Islaama jechuun man salima almuslimuuna min lisaanii wa yadi, nama Islaamni arraba isaatirra harka isaarra nagaa harkate, koomentiidhaan nagaarra harkate, jechaa fi gochaan viidiyoon namarratti hin dalagu, naman arrabsu, naman xiqqeessu, naman saaxilu. Man satara musliman, namni asin nama sattare Rabbi na sattara jedha, mindaan Rabbi irra harkadha jedha. Maal ta'uu jirtan jarana? Yoomuma gaafa baatii Ramadaana Abbichuulleen eenyu, Jaalmarroolleen eenyu jetteen hin gartee, obbo Shimallisilleen Islaama ta'a bar. Seexaanni hin jiru. Ji'a Ramadaana baatii takka Rabbiif gabbaruuf qophaa'uu jirtan, isin baatii 11 hin kafartan jechaa fi gochaan. Halkanii guyyaa pirofaayila keessan sirbaa fi muziiqaa fi arrabsoo fi gandummaa fi ulamaa irra duulu. Al ulamaa'u warasatul anbiyaa. Ulamaa'in bar nama nikaa si hidhu. Ulamaa'in gaafa duute bar ustaanni bar nama si dhiqee si awwaalu, nama nikaa adda si baasu, nama nikaa sitti fidu bar. Sheekatti hajamtaa bar, fatwaaf sheekatti hajamta. Sheekkan xiqqeessitan, komentiin xiqqeessitan, viidiyoon arrabsitan, gandumma garchitan, hayyo doktorota, pirofeesaroota arrabsitan. Isin bar nama qabrii jiru arrabsitani, nama ulamaa'ii addunyaa. Osoo Nabi Muhammad illeen akka kamaaliif ani wal bira teenyu kanatti dhufee kan jiru taate, wallahi hedduun keessan isinirraa Nabi Muhammad arrabsuu fi Nabi Muhammad alayhi salaam namni isin hordofnes hedduun numa jira. Akkuma bara san arrabsuu turan, akkuma bara san irra duulu turan, isin keessaa silaa carraa Rabbi kenneefi laayifii irra kan jiraatu taate, intalti isaatiif inninis osoo kan jiru taate, hin hordoftan, ni arrabsitani. Fadha keessa deemtan ka wa axii'u Allaha wa axii'u rasuula nuun jedhe. Nabi Muhammadiif qaceeltee udkhuluu fi silmi kaafaa jedhe. Islaamummaa seeni jechuun al-istislaamu lillah, masakamuudha, butamuudha, ajajamuudha, fadha ofii dhiisanii fadha gartee Rabbii raawwachuudha. Fadha keessan raawwachuu jirtan, fadha gandummaan raawwattan, fadha waliin raawwattan. Jarana, kana isin dadhabne. Dhiiraa miti isin jarana. Ogummaa dhiiraa isin taana. Dhiira jechuun nama laayifii gabbee namni kuma meeqaa nu daawwachu? 3000. 3000 kun barachuutti takko hin jiru. Wallahi lazim. 3000 kun barachuu nama arrabsuurra waliin dhuftan. Amma 3000 kun birreen kana baasaa, silaa 1000 tokko baafne 300,000 fi maal baafna jechuu. Hin baaftan. Ka harka qalleeyyiif hin baaftan, ka dhukkubsatuuf hin baaftan, sheekan gargaartan, masjida ijaarutti hin jirtan, nama arrabsuu, geema walii qopheessu magala. Qabsoo geemaa qofa, maashaa Allah, good. Ummanni social media irratti bizineesa dalagu jira. Barnoota barata, doktorummaa, injiinarummaa, narsummaa, afaan adda addaa irra barachuu jira. Qeyroo fi qarreen teenya nothing. Wanta akka godhutti hin jirtan. Gaafa namni muka uddutti wal suuqu, muka uddu ka suuqu deeggartan. Gaafa biyya shaadaa nama qabsiisu san deeggartan. Gaafa ulamaa'ii tokko arrabsu san gootan. Gaafa qaamni saalaa dubartiitii fi dhiiraa dhufe wal yaamtan jechuu. Gaafa gargaarsa nama dhukkubuutii fi masjidaa fi rakkataa irratti, biyya ofii irratti gargaaruu irratti hin jirtan jechuu. Dubartii jala hayyuu godhattan. Mana maadaamii keessa teessee shabakaa itti naqattee mukayyafa jala teessee dhukkee isinirraa kaaftan. Gaafa communityn isin yaamte hin dhuftan. Gaafa masjidni isin yaame hin dhuftan. Isin dadhabne. Ijoolluma Arsiitii fi ijoollee Harargee, ijoolluma Jimmaa jaran kana dadhabne social media irratti. Biyyi nagaa qabdi, social mediaan nagaa hin qabdu. Asirran qafeete jiraattus, followeran qafeete qabaattus, gartee duutii nu dhufti. Maamaata guyyaan hin qafeete dhaaraatus, guyyaan harka feete dheeratus halkan ni dhufa. Halkan dheeraatus guyyaan ni dhufa. Umriin dheeraatus du'aatu waliin jira. Malakul mawtiidhaan wal ziyaaruuf teessan. I'mal maa shi'ita. Waan feete dalage, wakamaa tadiinu tudaan. Waanuma feete gartee atis guyyaa sana sit dalaguuf ta'anii guyyaa qiyaamaadha. Fuula Rabbiin dhaabbadhaa yaadadhu. Guyyaa axwalul ayyaam. Guyyaa akkaan dheeraa. Yawmul qiyaam jechuun, guyyaa qiyaamaa jechuun, guyyaa qiyaamaa jechuun guyyaa ta'anii miti. Guyyaa ciisanii miti. Guyyaa gangalatanii miti. Guyyaa jilbiifatanii miti. Yawmun gartee inda rabbika ka alfi sanatin mimmaa ta'udduun. Guyyaa dhaabbatani jarana. Guyyaa nabiyyoonni booyani. Anaa fi ati warri social media akkam ta'u taana? Warri muka uddutti wal guuru. Muka biyyee wal nyaachisu. Wal fannistu irra ka gartee jara san deeggartu akkam ta'u deemta? Akkam ta'u deemta jarana? Wallahi nama jibbisiiftan. Saniif ani gartee Rabbii kiyyaafiin jiraadha. Hawaasa kiyyaafiin jiraadha. Maatii tiyyatti kabajaa godha. Ilmaan kiyyatti kabajaa godhuun fadha. Seenaa dhiisee gartee Rabbiin kiyya narraa jaalatu. Hawaasni narraa jaalatu. Seenaa namni dhiisee deemuudha jaalata jara keenya. Waan fokkottu dhiisuu jirtan. Osoo isin dhiirti tun silaa dhiira taatanii. Rarraa qaama saalaa jaldeessinuu ni qaba. Qunnamtii saalaa bineensinuu ni fuudha. Rarraa qunnamtii saalaa ni godha. Osoo karoora maatii teessaniif, lubbuu teessaniif, saba keessaniif, safuu arraba keessan tiiffatanii, qaama keessa Islaama taatanii, Islaama jechuun nama masakame, Qur'aanaa fi hadiisa buloosaa taatanii, social mediaan nagaa taati, biyyi lafaa nagaa taati, dubartiin teenya nagaa taati, taanis kiiloo 70, 50 asirraa hurgufatti jechuu hin dadhabne jedhana. Wallahi nama arrabsite kamaal gorsuu hin dandeessu. Rabbi sodaadhu yoo jetteen si arrabsiti. Aboo akkana hin ta'in yoo jetteen si arrabsiti. Kanaaf dhiifte. Ulamaa'iin isin dhiifte. Dirreen TikTokidhaa dirree qiyaamaa. وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله أليم شديد. Gartee kana fakkaatti. Osoo ustaadoonni tokko, lamaa, sadii keessa jiraachuu baatanii, TikTokiin tun akkam taate? Namuma famousuudhaaf nama arrabsu. Islaamummaan dhiisa jedhee nama barbaadu. Islaamummaan dhiisa, gartee gadiin lakkisa. Sirbaan isinitti bana. Islaamummaa isiniif hin dhiisa. Jedhu cufa jala yoo numa ceetan, boru abumaas islaamummaan dhiisa yoo jedhe, birrii naa guurtan nin kafaruuf deema. Birrii guurtan jaartiin gad lakkisuu deema. Birrii guurtan jaartii gad.